shama arka fune daawwattoota keenya kun qophii addaa Oromiyaa Miidiyaa Network irratti isiniif darbudha. Qophii addaa keenyaan kan nuyi irratti fuulleeffannu tibba kana waa'ee hidhamtoonni Oromoo fi ilmaan Oromoo kumaatama hedduutti lakkaa'aman mana hidhaa keessatti miidhamaatti turanii keessaa hooggantoonni koongireesii federaalistii Oromoo OFC mana hidhaa keessaa bahu akkasuma immoo haala guyyaa har'aa ministeera muummee biyyattii kan ta'an obbo Hayilemaariyaam Dassaaleny aangoo gadi lakkisuuf mana maree bakka bu'oota uummataaf xalayaa yookiis iyyannoo galchatan kan jedhu irratti abbootii amantii lama qabannee dhiyaannee jirra. Isaan kunis egaa dhimma kana faana wal qabsiisanii haala raafamaa fi tasgabbii biyyittiin itti deemuu maltu irratti maal gorsu yookiis maal dhaamu isa jedhu irratti qabannee kan dhiyaanne ta'a. Isa kanaanis Imaam Abrahamii Dooyyoo fi akkasuma immoo luba Dr. Gammachuu Olaaniiti. Maarreen egaa isinis hanga dhumaatti yoon waliin turtanii qophii kanarraa barachuudhaan gorsa gaariis argattu jennee abdii goona. Maarree nu waliin turaa kan isiniin jedhu qopheessaan qophichaa an itichaa guddataati. Gama tamsaasa kallattiin kan to'atu immoo Fuad Siraajis nu waliin jira. Meega kallattiidhaan gara gaaffii koottan darbaa Imaam Abrahim kallattiidhaan tibba kana keessumaa kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti hidhamtoonni siyaasaa baay'een mana hidhaa keessaa ba'aatti jiru. Isa kanarratti immoo isin akka masgiida keessaniittis ta'ee akka guutuu biyyaarratti kadhata yookiis immoo du'aayii salaata garaagaraadhaan isaa yaadachaatti turtaniittu dhimma kana faana wal qabsiistanii dhaamsa jarreen kanaaf qabdan yoo jiraate. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم دردرسي أني قرتي قمق عربي له بودتين أكسما مقا نبي رتي الرحمة إقبو سيبودا والنجر يوجراتي أمتك نقرتي هدم توتا وقن توتا سياسة يوكين أكسما ورى قرتي كوري فلا برباد دول إما إسلاما قباتي شوف سانيتين baga rabbiin gidira yookiin mana agartee dukkanaa ka isin itti tumamtan ka isin itti miidhamtan keessa rabbiin isin baasee maatii keessanii fi hawaasa bal'aa isin jaalatutti rabbiin baga isin deebise jedhaan. Akkasuma agartee wayitaa kana jedhu gammachuun isinitti gammachuun nutti dhagahamte waan guddaa gammachuun xiqqaan nutti hin dhagahamne namni keenya argitee miidhamaa ture nama hedduutu agartee ammas miidhama keessa jira warra bahe kanaan baga maddan isaaniin jedha. Akkasuma maatii isaanii ka waggaa meeqaaf ijoollee isaanii abbaa malee guddatan ijoollee waggaa shaniin dura waggaa jahan dura dhalatte gaafa abbaan hidhaaseen hadha ijoollee guddoo yookiin kutaa tokko kutaa lama barattu taatee argamti baga rabbiin abbaa isaaniitiin walit deebise jedha akkasuma maatii isaanii bagammadan jedha sanitti aansee hawaasa Oromoo guutuuf uummata Itoophiyaa keessa jiru cufaanu baga gammaddan jedhaan namni kun bahuudhaan uummanni kun bahuudhaan uummanni kun uummata mirga ofii barbaadatuuf mirga uummata kanaa barbaaduuf. Rakkoo kanatti mana hidhaa kanatti darbama waan ta'eef gammachuun uummata kanaa gammachuu saba Oromootii fi akkasuma uummata agartee sabaaf sabamoota biyyattii Itoophiyaa keessa qubataniif gammachuu guddaa jedheetii ilaalaa bagammaddan isaaniin jedha. Kanatti aansee akkasuma agartee ammallee yoo fidheerachuu baadhe galanni guddaan rabbiif haa ta'u eegas yommuu qeerroo Oromootiif kakana mara fidee kakana argamsiise. Osoo qabsoon agartee kana fakkaatu argamuu baate uummanni hayyoonni beektonni keenya ka hidhas saabatan mana hidhaatti galan achii bahuun isaanii waa yaadamuu miti kana ka godhe ammoo qeerroo lubbuu ofii kenne eegasii manguddoo lubbuu ofii kenne dubartii jaartola lubbii ofii kennan ijoollee daa'ima lubbuu ofii kenniteetu kanatti waan geesseef hedduu haa galatooman isaaniin jedha. Haa ta'u ulfaadhaa Imaam. Luba Dr. Gammachuu maal jettu isin yeroo garaagaraa waldaan kiristaanaa akka waldaa kiristaanaatti waa'ee sarbamuu saba keenyaaf kadhachaa turteetti bifa soomaaf sagadaanis isa kanarratti isin dhaamsa maalii qabdu akka gaggeessaa waldaa kiristaanaa tokkootti? Ani karaa koo waan hundumaa dura kan inni gammachuu koo mul'isuun barbaada. Yeroo kanatti namooti keenya baay'een keessumaa gaggeessitoota siyaasaa akkasumas immoo abboota amantii. Dargaggooti keenya yeroo dheeraadhaaf kan hidhaa keessa turanii yommuu isaan amma akka kanatti gadi lakkifamanii fuulduratti gadi lakkifamuuf jiranii inni kun baay'ee nu gammachiiseera. Waaqayyoon baay'ee galateeffannaa wanta ta'aa deemu fuuldurattis immoo wanta abdii akka namaaf kennu wanta arginee fi isa kanatti baay'ee gammanna. Isa kana keessatti qooda guddaa kan taphatan gaaffii tokko kan hin qabne dargaggoota keenya namoota keenya lafa sanarratti wal gurmeessanii mirgi namaa karaa nagaadhaan. Qabsoo karaa nagaa adeemsisuudhaan itti cimanii itti cichanii inni kaan jireenya isaaf jiruu isaatti dhabee lubbuu isaatti dhabee sadarkaa kanarra ga'eera isa kana wanta ta'eef isa kanatti baay'ee gammanna.
gammachuu keenya duwwaa hundee maatii warra yeroo dheeraadhaaf hubama kana jala turanii hundumaa baga waaqayyo yeroo kana isiniif kennan jedha. Kun saba nama hundumaatiif injifannoo guddaadha. Achi keessatti kan arginu waggaa dheeraadhaa fi walitti utuu hin citin qabsoon karaa nagaadhaa namooti keenya bifa adda addaatiin biyya keessaa biyya alaa harka wal qabatanii dargaggoota dargaggeessa jaartii utuu hin jedhin hundumtuu wal qabatee kan inni geggeessaa ture ija gaarii godhachaa jiruu isaa nu agarsiisa. Kun fuulduratti illee waan gaarii fida. Isa kanaaf ani gammachuu guddaan qaba. Gammachuu koo kanaan ibsuu barbaada. Waan hundumaa caalaa kan baay'ee itti gammadu nurra jiraatu qabsoon karaa nagaa kun ija godhachaa jira. Ija godhachuu warra darbuu duwwaa hin ta'in geeddaramsa guddaa biyya sana keessatti fidaa jira. Geeddaramsa dhaabbataas kan fiduu danda'u kana duwwaa. Geeddaramsa dhaabbataa sirna dimokiraasii namni walii wajjiniin jiraachuu kan danda'u dhaabbataa kan ta'e kan fiduu danda'u hirmaannaa uummataatiin gamtaa tokko gamtaa lamaan kan utuu hin ta'in hirmaannaa uummataatiin wanta dhufee fi kun anaaf gammachuu guddaadha. Sadarkaa guddaarra geenyeerraa fuulli keenya dura gaariitu jira jedhee mana. Isa kana keessatti immoo waaqayyoon nu gargaara. Waaqayyoon nu wajjiniin jira jedhee mana. Kanuman jechuu barbaada gabaabaa. Haa ta'u, Lubaa galatooma. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkis baroota hidhaa isin turtan keessatti ergasumaa dhalatee sagalee keessaniif boo'icha keessaniif sagalee ta'e baga baatan isinii jechuu barbaanna. Akka Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkittis keessumaa kan akka Olbaanaa Leellisaa akkasuma immoo Ustaas Ahmediin Jabalii fi Caaltuu yoo fudhanne Caaltuu Taakkalaa mana hidhaa keessaa wayita isin jirtan kan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hundaa'e erga sanaa immoo sagalee keessan ta'e isiniif dhiyaatte tureera. Kanaafi innis baga baatan jechuu barbaanna. Kallattiidhaan imaam gara keessanittan deebi'a yoo fudhanne immoo guyyaa har'aa fakkeenyaaf guyyuma har'aa kana ministeera muummee biyyattii kan ta'an obbo Hayilamaariyaam Dassaaleny iyyannoo aangoo isaanii gadi lakkisu mana maree bakka bu'ootaa yookiis immoo House of People's Representative kan jennuuf dhiyeessaniiru. Haala kana keessatti immoo nageenyaaf tasgabbiin biyya sanaa gara hin taanetti deemaa kan jedhutu sodaan tokko lama jira. Inni kunis waan tokko lama taajjabamaatti jira. Isa kanarratti isin akka abbaa amantiitti yookiis immoo hayyuu amantiitti maal gorsitu yookiis immoo saba keenya saba bal'aa nageenya biyya sanaa baay'ee murteessaa ta'e maal gorsitu maalis dabarsitu mee? Galatoomii hedduu waan bareedduu kaafte. Akka agartee ani akka agartee hoogganaa musliimaatitti rabbiin waan jedhu quraana keenya keessatti qulillaahumma maalikal mulk tu'util mulka man tashaa wa tanzicul mulka mimman tashaa wa tucizzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal khayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Kun quraana keenya keessa jira. Quraana nuti amannu keessa jira. Rabbi waan jedhu yoo nu himu yoo nu gorsu. Mootummaa tana rabbiin abbaa fedhee kenna abbaa fedhe irraa fuudha rabbi jedha. Gaafa fedhe itti kenna itti kennuun sun jaboomaaf hin kennu. Fatana namni kun haqa dalaga moo dhara dalaga je'eetiin laaluuf rabbiin fatanaa godhuuf ummanni baroomsa argatuu qaba. Mootummaan takka tabiyya fudhattee yookiin tabiyya takka bulchitu rabbiin jaalatee warra kana mootii godhe jechuu miti. Mootummaan kun karaa adda addaatiin dhufuu danda'a. Karaa agartee humnaatiin nama saamanii fudhachuu danda'anii karaa baay'een dhufuu danda'a akkuma amma namni argu kanatti jecha waan baay'ee keessa deemee yoo dubbachuu baadhe beekamaadha. Garuu wayita itti kenne kana kun akka qormaata yookiin fatana akka ta'e beekuu qaba. Namni kun gaafa mootummaatti dhufe paawaritti dhufe wanni inni isa eeggatu baay'eetu as keessa jira. Ummata kana horachuu danda'uu qabu. Ummata kana nagaa yaaduu danda'uu qabu. Ummata kana ija takkaan laaluu danda'uu qabu. Ummata kana gaafa inni kanan goone rabbi irraa fudhata. Irraa mulqata rabbiin waan gargaarsa isaa kennu kullii rabbi biraa fuudha. Isaatu ofitti amaneera. Ana jaba ofiin jee wajjin namni jabaa ofiin jee rabbiin kan isa caala jabaa waan jiruuf jabeenya san rabbi irraa fudhata. Kanaaf wanni an jechuu barbaadu ummanni keenya qabsoo guddaa godhee jira. Qeerroon keenya qabsoo guddaa godhee jira. Ummanni biyya san keessa qubatu agartee tattaaffii jajjaba gugurdaa agartee wareegama hedduu kafalanii jiranii amma ammoo wanni isaan irraa eegamu wareegama agartee lubbuu nama hedduu kafalee. Kafaltii hedduu gaafatee dhufe kana gara malitti akka hin ceene nagaya biyya sanii eeganii tasgabbii biyya sanii eeganii hayyuun isaanii manguddoorra haga ijoolleetitti dardara qeerroon tarsiimoo isaa lafa kaayamee fi waan godhuu qaban irratti hojjetanii akka agartee biyya saniif nagaa eegan jechuu isaanii dabarsan. Kuni maaliif yoo nageenni kun kabooda'u taate ifaajeen ummanni keenya ifaaje. Namni itti xaaraa ture lubbuu itti dhabee jayna hagam itti gatan kana gara malitti kasaaratti keessaa bahu waan dandeenyuuf eeggomsan conscious eeggannaa agartee waan haganan jedhamneen eegutu isaan irra jira. Maaliif kana yoo wanta kana keessa ummanni Oromootiif akkasuma ummanni Itoophiyaa biyya san keessa qubatan nu hadha biyyattiin sun ta'a Oromoo qofaa mita namni malitti keessa jiraataa jiru.
ummanni oromo le nu qofa kessa jiraan nan jedhe ummanni nagaan kessa jiraatu ummanni oromo nagaa haqa baatu jen ummanni oromo nagaa dhabu nagaa biyesani akkan finne beekame jira kun addunyaa birattis nu birattis ennu birattu beekame ummanni oromo nagaa biyesani ti murteessaa waan ta'eef rakkoon takka biyesan keessatti akkan uumamne akka gartee qajeelaan eegan dhaamsa isaanii dabarsina maal godhuudhaan yeroo tana keessattiin jeeqamni adda addaa uumamuu danda'a. Jeeqama adda addaa kan uumamu nama waa balleessuuf fiigu, nama waa haxuuf fiigu, nama waa gubuuf fiigu, nama waan adda addaa godhuuf fiigu naannoo Oromiyaatii fi biyyattiin Itoophiyaa keessattullee nama waan saniif deemu yeroontun yeroo haxara waan taateef, yeroo agartee ijoo waan taateef tarkaanfii barbaachisu yeroo sanii nama sarara fudhachu. Wanni uummanni kun eeguu ni danda'u. Maaliifuu wanni sun fowdaa yoo kaseenu taate nama qabuun eegasii deebisuun hin danda'amu. Harki biraa dhufee keessa seenuu danda'a. Waraanni keessa seenuu danda'a. Rakkoon adda addaa uummanni Oromoo kana malee kufu waan danda'uuf namoota agartee nagaa isaanii eegu. Amma ofumaa agartee of gaayit godhuu qaban agartee tarsiimoo isaanii kaayameen akka of eegan akka agartee karaa nagaa irratti deeman nagaa akka uuman nama cufaa waliin nama biyya san keessa qubatu maraa waliin daangaa isaanii waliin hawaasa isaan keessa waliin nagaa uumanii gara nagaatti akka ceenu jechuu isaanii dabarsuu barbaada. Haa ta'u ulfaadhaa imaam mee luba dooktar Gammachuu maal jettu isin dhimma kanarratti? Dhimma kanarratti waan tokkoon jechuu barbaada. Muummichi ministeeraa aangoo gadhiisuun isaanii yoo akeekisaa biyya sana keessatti wanti gaariin akka dhufu namni wal hubachuun sirni dimokiraatawaa ta'e akka dhufu akeekamee ta'e jedhee nama wanta ta'eef inni kun gaariidha. Tarii utuu kanaan dura utuu haalli isaa akka kanaan baay'ee hin deemin geeddaramsa godhaniiru ta'e bifuma gaariitiin ulfina qabuun geeddaramsi akka inni dhufu gochuun hin danda'ama ture garuu kun hin taane amma yeroo kanatti kun ta'eera baay'ee gaariidha. Fakkeenya tokkoon dubbachuu barbaada. Biyya keenyatti yommuu muka muranii keessumaa muka gurguddaa yommuu muranii mukicha muka doofe yommuu muranii muruu duwwaatu hin ta'in mukicha gara inni itti kufu kallattiidhaan gargaara ni kuffisu. Biyya keenya keessatti sirni jiru kun sirni hamaadha. Sirna baay'ee nama miidhuudha. Sirna guddaadha. Sirni kun akka inni geeddaramu barbaada uummati kun. Kanaafitu amma kana jireenyasaa, qabeenyaasaa, ijoolleesaa itti dabarseetu. Sirna gaarii akeekkachaa jira sabni keenya. Saba keenya duwwaa tun ta'e sabni biyya sana keessa jiru hundumtuudha. Yommuu kan ta'utti haala amma jiru kun haala baay'ee baay'ee murteessaadha. Fuuldurri biyya sanaa gara inni itti adeemu wanti nu barbaannus akkaataa inni itti ta'u. Akkuma namni yommuu muka muru kallattii inni itti kufus akkaataa inni itti kufus akeekkatee sirrii irraa muree gara inni kufu akeeku wanti amma ta'uu irra jirus akkuma kana ta'uu irra jiraata. Jechuun lafti ijaarsi hin jirretti, lafa tasgabiin hin jirretti, lafa wal hojjechiisuun hin jirretti wanti akeekame dhufu hin danda'u. Battala kanaa hubachuun irra jira kan. Sadarkaa kanarra geenye irra wanta ta'eef qabsoon kun gara booddeetti deebi'uu hin danda'u milkaa'ina cimaa argateera. Milkaa'ina isa argate garuu humnatti geeddaruudhaaf, gara humna mootummaatti geeddaruudhaaf, humna biyya geggeessuutti geeddaruudhaaf namooti keenya ijaarsa cimaa isaan barbaachisa. Namooti keenya ijaarsa saba kana walitti qabee gamteessee nagaa uumee gara inni barbaadutti geessu barbaada. Inni kun immoo kan inni ta'u namni miira isaa keessaa of qusatee yaada tasgabiitiin, yaada nagaatiin waliin mari'achuudhaan, wal hojjechiisuudhaan gara kanatti dhufuu irra jira. Kanaaf an akka abboota amantiitti waanuma amma ta'aa jiru kanatti gammannee hafuurri keenya fudhatamee akka hin gowwomne tasgabiidhaan deebinee wanta argame kana harka keenyatti qabannee isa kana immoo eeggachaa attamittiin humni kun gara humna mootummaa ta'ee biyya kana gara gaariitti geessutti, akeeka gaariitti geessutti dargaggooti keenyas, abboota amantiis, namooti biyya sana keessa jiran irratti hojjetu jechuudha. Yeroo baay'een keenya seenaa keessatti hin beekna, warri kaan immoo keessatti dhalannee irra taa'a. Yeroo bara dargiis attamittiin akka geeddarame, geeddaramsa akka ta'e, isa keessatti maal akka bade beekna, 91ttis maal akka bade beekna, inni kun lammaffii irra deebi'uun irra hin jiraatu. Kanaaf amma sadarkaa kanarra yommuu inni ga'ee jiru kanatti ijaarsa, tasgabbii fi wal hojjechiisuutti deebi'uun namarra jira jechuudha. Kanaaf muummichi ministeeraa amma aangoorraa gadhiisuu jechuun mootummaan biyya sanaa kufuu jechuu miti. Yookaan immoo wanti biyya sana keessa geeddarame jechuu miti. Biyya sana keessa kan geeddaramu yommuu tooraan wanti barbaachisu hundumtuu iddoosaa qabatee mirgi namaa kabajamee, seerri eegamee, tasgabbiin dhalatee namni jireenya isaatti deebi'u duwwaadha. Isa kana gochuun immoo kan danda'u mootummaan sun akka hin dandeenye agarsiisa. Qobaa isaan danda'u mootummaan sun. Isa kana keessatti sabi keenya sadarkaa olaanaatti itti gaafatama qaba. Kan akka saba Oromoo biyya sana keessatti waggaa muraasa gidduutti aarsaa baase tokko illee jiru. Isa kana qulqulleessinee walitti muunuu irra jira.
isa arsan itti ba'e kana mo isa jolle romo itti dumane sa namni kenya itti mankarare kana eggatani karaqabsiisun murtesa kanaf namni kenya battala kana wal agau wal gursu tasgabi ijarsa to barbaachisa isa kana da kanin dubbachu barbaadu gammachun baaye gaarida garu gammachuudan motumma fudachu indanda'amu motumma kan fudatamu motumma is kane ittinge gefamu humna ijarsa wal utubu tif wal yujin abachudu wadan isa kana kezatimmo namni kenya wal ojjechi sutti debitro jiram inni ala jiru kunis inni biye kese jirus fula sagar tokkotti debise wal ojjechi su wal wajin ojjechu tasgabi umutifi ijarsa gedderamsa abata isa fitu fe kana gara fulu drat adinsu zurratto jechu tro jira je eni isa kana jejjebe su barbare ha taw luba achuman gaffi isin gafadu yo jiraate isinu kaastani tu kesuma sochi samni oromo gaggeessa jiru kesetti kutale oromia baddo kesetti lubbu bayen gaga amera yokis wari gamera qabenya hedunis oromia baddo kesetti barbadaera hata ugaru hala qabatamatti amajiru yo ilalle walmorki wai yokisimo wan akka of kora wai qamota warana gidduti yu yogu mudatu argina kana jechun qama federala humna wayane mesha gurgudda hidate fi polisota oromia gidduttis walgari fannan kunijira isa kana kesetti tari isin akka abba amantit yokis gaggeesa amantit okotti mal amtu isa kana rattis imam abdromis akka yadana afkena nimbarbada mejel qabesin wajidame ani awu akko banna kotitti humni wara nabiyya sanasi policy biya sanasi egu nagabiya egu kesetti wadabuni sanjir akhe kabrayo jirat ma ummata sanan tasgabbe suratti waddabuni sanan jirat kanafi ummata sanan tasgabbe su biya sana nagasa egu mirgasa egu kabaju ratti wali galu jiraachu jirat sabisu lafu sanan rattafa sabu achu majira sabisu lafa zarra bu qayen dem jo namoti kuni sabasan ke sabani sabasan ke sabani wanta planeti adara jiraachu ndanda'an ittigafata maqabu echu ittigafata makana arras boris iftanis bara dufu sitti gaafatamu sakana qulqulleessanii isaanis yuu beeku jedhee naman kanaafi wal hubachuu danda'uta jira isa kana gidduutti immoo sabi keenyas jarri kun akka isaanii danqamu uumanii warra biyya sana keessatti rakkina fiduu barbaadani kana keessa waca kana keessa aangoo tikfachuu barbaadani akka isaanii jeeqamsa garaa garaa hin kaafne humnaan jabinaanii gorsuu danda'uta jira aadaa oromoo keessatti wanti baay'ee na gammachiisu jaarsoliin keenya hubatoodha baay'ee akkatti hubatan beeku ilaa filaamee beeku akkatti namni wadhaggeeffatu safuun jira safuu sana keessatti hundumtuu masakamee bifa kanaan akka inni geggeeffamu isaanillee gidduu lixanii wanti kun akka hin taane biyya keenyaan jedhu gaafa gabaan wal loltuu hattuudhaaf tolaayedha gaafa namni bifa adda addaatiin jeeqamsi dhaqu warri hatu warri aangoo fudhachuu barbaadu bifa kanaan aangoo isaanii tikfachuu barbaadu bara duriis kanumaadha kan ta'e kun lammaffii akka hin dhalannee fi isa kana keessatti keessuma abbooti amantii jaarsoliin biyyaa isa kana keessatti qola warri aangoo qaban warri meeshaa baatan isaan kunis meeshaa kan isaan baatanii saba sana tiksuudhaaf malee saba sana keessatti jeeqamsu uumanii namoota yartuu aangurra jiranii gara isaanii goranii saba kana burjaajessuudhaaf miti isa kana beekanii hafuura isaanii gara saba tajaajiluutti gara saba kana tajaajilanii gara akeeka barbaadametti geessuu keessatti qooda akka isaan qabaatanii ani cimseen isaan kadhadha isa kana godhu jedhee dhamana isa kana gochuu keessa ala filannaa biraa waan qaban isaatti fakkaatu. Haa ta'u imaam maal jettu isin? Doktor waan hedduu jedhaniiranii wanni kanarratti dabalu yoo jiraate wanni ani dhaamsa godhu waraana biyya san keessa qubatuun yookiin jiraata ta'een waraanni sun kabiyyaati. Aadaatti waraanni tokko biyya keessa ka jiruuf biyya saniin jiraata biyya saniif jiraata biyya saniin jiraata jechuun namni waraana san horatu ummata lafaa kana ummata kana waraanni kun isaaniin jiraata isaaniif jiraata nama rakkoo ummata kanarraa eeguu qofaaf ka waraanni uumamuuf ka waraanni jiraachuu danda'uuf wanni dhaamnu waraanni gaafa biyyarraa adda bahee biyyatti deebi'e yookiin biyya miidhee bakka hin qabu. Hin qubatu hin danda'u warroota asiin dura dabreellee argaa jirra warri akkasuma agartee har'aan tana gaafa agartee mootummaan takka bakka gadhiiftu yookiin ummanni finqilee ofirraa kaasu mootummaa waliin dhaabate tokkollee bakka hin arganne
hinjira annelle biyi sunis nagaan argan wanni nu godu qabnu ummata biyetti sanitin warana biyya san keesirun federal keesa kajirun oromiya guutu kajirun wanni godu qabdan yeronisin ummata keesan dayiftani akkanama hori e guutti afoda battani akka inni garamaleen fiine godun akka inni garamaleen deemne godun ummata wajjida battani gara nagaati takka sanjeta yomotum mantunta telle isin bakuma sanjirtan isin biyaaf kennitan kanaf wan kana ta evjeche isin nama motumma warani warra motumma walin tarumit yo ka motumma ta iko folin tar yo abba dimichasani namo motumma san egu qofa yo ta yo ka bi egun ta yo motumma sun kofte warani sunni kufa warani biyetti tana yo warana biya ka ta utade warana biyaaf ijaarame ka ta utade motumma na abba fede yo dente inni achuma ta ayomu inni ka bi egu wan ta ef isin abbaabiyyaati kabiyya eegu waan taataniif rakkoo bulchiinsi yookiin agartee warri hooggantoonni ol aanaan qaban yoo isaan aangoo gadhiisanillee sabaasaniif jecha hawaasa keessan keessa akka hin baane jechuu isaanii dhaamsuu barbaanna isaanii dhaamuu barbaanna sadarkaa jiru mararrattu sadarkaa naannoo sadarkaa agartee federaalaa sadarkaa oromiyaa kutaawwan jiru mara keessatti bifa kanaan bifa qindoominaatiin akka hojjetan dhaamsa guddaa isaanii dabarsina yoo ammoo kanarra katabnu taate isaaniifis ijaarri isaan ijaaramanii as biyya kana agartee waraana hidhatanii biyya tana eeguuf jiraatan kun jiraachuu hin danda'u ummata bira dhaabatanii ummata ofii wajjin dhaabatanii waan mootummaan dalayde ofirraa ilaalanii gara agartee manni mootummaa gaafa ummanni eega ka'ee mootummaa ofii fidaan waan hin hafne mootummaa ummatatu fidata eega haga ummanni fidatee immoo mootummaa achi ka'utti waraanni biyyattii sanii waraana biyyaa ta'uu qaba waraana mootummaa ta'uu hin qabu dhaamsi kee kana fakkaata. Ayyeen daawwattoota keenyaa tamsaasa kallattiin daawwachaatti kan jirtan dhimma Haayilemaariyaam Dassaaleny ministeera muummee irraa ka'uudhaaf iyyannoo galchatanii fi akkasuma immoo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo fi namoonni hedduun mana hidhaa keessaa ba'aatti jiranii fi haala raafamaa fi jeeqama biyyittii keessatti mudachuu mala jedhu irratti abbootii amantaa haasofsiisaa jirudha. Mee isinumarraa haa eegalu imaam meega haalli kana fakkaatu jira biyyittii keessatti Oromoon immoo seenaa darbeerraa waan baratu baay'ee qaba akkuma lubni Dr. Gammachuun jalqabatti kaasani keessumaa seenaa wayita dargiis yoo fudhanne dargiin gara aangootti ba'u yogguu sirna wayyaanee isa amma uummata keenya akka malee dararaatti jiru wareegama lubbuu fi waan hundumaaf sababa ta'e kanas yoo fudhanne keessumaa bara 1991 bara 1983 yogguu biyyittiin akka ce'umsaatti yookiis yeroo ce'umsaa Transitional Government of Ethiopia TGE jedhamuun beekamtu keessatti wantoonni nuni akka godaannisaaf eelaatti yaadannu jira. Haa ta'u namni immoo akka namummaatti waan irraa baratu qaba waan ta'eef isin haala amma jiruuf qabatamatti jiruuf Oromoof yookiis jaarmiyaalee Oromoo biyya keessa dachee Oromiyaa irra jiran akkasuma immoo bakkeettis jireenya baqaa keessa ta'anii qabsootti jiraniif maal dhaamtu maalis gorsitu maalis jettu? Gaafii bareeddu bara gartee sagaltamii tokko san keessatti nama akka yeroo sanitti waan baay'ee gadi bu'innaan dabre keessa oduma dhageenya malee keessa buunee wanni beeknu baay'ee hin jiru ijoollummaas ni jirti. Haa ta'u malee amma akka nama amma jiruutitti amma yeroon ammaa ummanni Oromoo mucaan xiqqaan garaa keessa jirullee waa barata jedhee yaadaan. Maaliifuu waan tarillee argee jira rakkoon keessa dabre kun cufti isaa barumsa isaa kennee jira miidhaan inni keessa kufe kun barumsa isaa kennee jira. Eega barumsa kana amma giraajuweet godhuuf deemaa jira eebbifamuuf deemaa jira ummanni Oromoo. Ummanni Oromoo bichaan osoo hin ta'in ummanni Itoophiyaa keessa jiru iyyuu ammaan tana gara eebbaatti deemaa jira jecha rakkoo tana keessaa bahu rakkoo hedduu keessa waan dabree jiru rakkoon sun akka hin deebineef waan godhu ni beeka jennee abdanna. Rakkoon sun akka rakkoo sanitti hin kufneef maal isaan akka godhuu barbaachisu tarsiimoon barbaachisu lafa kaayamee irratti hojjetamutti jira jeetiin abdadha. Maaliifuu ummanni sun ummata bilchaate waan ta'eef ummata ogummaan deemaa waan ta'eef ummata marii fi eegasii malaan deemu waan ta'eef jecha akkuma reef isaan jedhan ummanni keenya ummata kaayoo qabu ummata kaaya qabu ummata sirna qabu diqqaan isaaniitiif guddaan isaaniillee kaseeraan deemu jecha koota dhufee jedhee. Walafoo taa'ee maaltu nu baasa jedhee wal mari'ata eega wal mari'atee gara waan fala qabuutitti deema ummanni keenya har'a yeroo akkasii keessa jira ummanni kun ummanni biyya keessa jirus dhaaba ka ta'ee fi warroota agartee siyaasa adda addaa warri qabanii fi akkasuma agartee warri ala keessa jiran ka agartee ummata dhimma Oromootiif dhukkubsatan cufti isaaniitu yeroon isaan amma wal bira taa'anii maaltu mala ummata keenyaaf jedhan amma qofa chaansiin tun tartee jirti tatartee bishaan tareen asin deebi'u
ta'amma hafte tana keessatti wanni isaan baas wanni argitee walit dhufanii maaltu biyya saniif dandammii ta'uu qaba amma maal godhuu qabna wanni amma an godhuu danda'u maali je'ee namni marti of gaafatuu qaba ani gaafa biyyi tolte argartee an nama baradheen hin taatu amma educated person je'ee tumaan an agartee baroomsa qaba biyya san kagalaniif namni baroomsa qabus biyya san guutee jira namni biyya bulchuu danda'us biyya san keessa guutee jira warra ala jiruuf wanni an isaanii dhaamu anas qabatee yeroon amma wanni nu godhuu dandeenyu biyya san gargaaruu keessatti hawaasa san tindhisuu keessatti hawaasa san bira dhaabachuu keessatti wanni nu godhuu dandeenyu jira hin jira let's do it hawaan san goonu jenne yeroo wal mari'annu waan ta'eef dhaabbonni siyaasaa hoggan agartee oromoo ka'ala keessa jirus warri dhimmi oromoo isa ilaalu warri dhukkubsata oromootiif dhukkubsata qabu yeroon inni wal gaafatee waan danda'u godhu amma waan taateef yeroo tana irratti waan isa barbaachisu godhuu qaba jedhee isaanii dhaama afaan tokkoon yaada tokkoon wal afoo deemuu fi wal faalleessu osoo hin ta'in waan biyyattii tana ammaan tana rakkoo amma isiin keessa geetti amma biyyi qarree irra dhaabatu jirti gara itti jigu hin beekne reefuu doktorii waan jedhan jira muka kana yoo inni jige mootummaan hin jiidii qofaa miti muka agartee gara inni itti jigu murteessa mooyinii yoo sirra jige si gudeelchi guddaan birbisse gana gahu yoo kufe yoo sirra kufe mana balleessee nama balleessee lafa balleessa waa baay'ee miidhuu danda'a baxammoo yoo malaan kufisanoo. Gara inni nama waan dhoofnetti gara lafa gartee nagahaatitti yoo kuffisanoo nagahaawwan marti bahuu dandeettee jira. Ummanni Oromoo ammaan tan qarreerra waan dhaabata'aa jiruu fi garamitti akka gartee layinii kun amma ukkaamameetiin akka kanaala qabaniitti bishaan guuteetti dhaabatu jira. Bishaan kun yoo asii gadhiisan gara inni taruun beekan magaalaa guutuu haree taruu ni danda'a jecha. Kanaaf suutaan boyitti baasanii. Eegasii asii achi qabanii gara naayyaa'uu qaba jedhanii ummanni keenya ka biyya keessa jiruuf ka ala jirullee afaan takka dubbatu yaada tokko irratti agartee akkaataa biyyi tun rakkoo kana keessaa itti baatu irratti hojjechuun dirqama nama Oromootii fi nama biyyattii Itoophiyaa keessa qubatu waan ta'eef akkanattiin agartee deemuu qaban jedhee dhaamsa isaanii godhuu barbaada. Haa ta'u. Imaam ulfaadhaa mee kallattiidhaan maal jettu isin dooktar Gammachuu imaamni akkas jedhanii dubbatan isinoo maal jettu laata? Ani waa tokkoon jechuu barbaada jalqaba kan baay'ee na gammachiisu keessaa haalli amma dhalataa jiru kun. Uummati biyya sana keessa jirus ofii isaatii jechuun yeroo ijaarsa dhaabota siyaasaa irra darbee ofii isaatii of ijaaree dhimma mataa isaatii akka kanatti karaa nagaadhaan adeemee sadarkaa kanarraan ga'uun seenaa biyya sanaa keessatti isa jalqabaatis. Biyya sanaa fuulduraattis kan murteessu kanumaadha. Kanaaf sadarkaa kanarra ga'eera. Kuni qabsoo ijoolleen Oromoo dhiiga isaanii itti dhangalaasanii, sabi Oromoo dhiiga isaa itti dhangalaasee kennaa inni ofii isaatiif kenne, saba isaatiif kenne, biyya sanaafis kenneedha. Kan akka kanatti hubachuutu nuti jira. Isa duwwaaminaan kan hin hubadhu qabsoo wanti sochiin uummataa kuni wanta gurguddaa lama fide. Tokkoffaa. Dhaabotuma siyaasaa keenya iyyuu hidhaa isaanii keessaa isaan baasa. Hidhaama garaagaraa isaan qaban keessaa isaan baasa. Warra nama miidhan, warra nama ajjeesan, warra aangoorra jiran isaanii iyyuu mana hidhaa keessaa isaan baasaa jira. Jechuun akka hubannaa kootiitti geeddaramsa fidaa jira jechuudha. Geeddaramsi kun nama hundumaatiif ta'a. Kanaaf qabsoon biyya sana keessatti ta'aa jiru keessumaa qabsoon karaa saba Oromoodhaa ta'aa jiru moggaarraa amma giddugaleessa biyyattii keessa jira. Giddugaleessa biyyattii keessa achi keessa jira. Kanaaf dhaabbati siyaasaa keenyas moggaarraa yaada adda addaarraa wal dhabuu isa darbe dagadhiisanii wanta gara itti deebi'an hin jiru wanta ta'eef giddugaleessatti wanta sabi barbaadu gaaffii sabaa sanatti iddoo kennanii wal gurmeessanii hafuura sabaa yaada sabaa dhaggeeffatanii ijaarsa irratti walii wajjin mari'achuu walii wajjin haasa'uutti yaada isaanii deebisuu jiraata. Deebisaa jiru jedhee naman isa kana nan argaa. Haa kanatti ta'uutu irra jira wanti isaa. Atakaaroon inni darbee kanaan duras nu fayyannee, nu xiqqeessee, nu yarsee, nu dhiibee garuu waaqayyoof galatu haalli kun dhalateera. Haala dhalate kanatti dhimma ba'anii ofiis itti gaafatama seenaa jalaa of baasanii gad of deebisanii fedha uummataaf akeeka uummataa kana tajaajiluu gara kanatti deebi'u murteessa. Keessuma amma battala kanatti kan barbaachisu. Dhaabbati siyaasaa jechuun warri ijaaramanii jiran warri saba kana hin geggeessine jedhanii taa'anii fuulduratti wanta ta'u irra jiraatu sagalee tokko yaada tokko neesesallii poolitikal kaataagorii tokko keessa galu utuu hin ta'in waa'ee dantaa saba Oromoo irratti fuuldura biyya sanaa irratti
wali wajinin wanta giddu galeessa tokko uumanii warra kaanillee ofitti dabalanii gar akeeka gaariitti geessuu hin danda'an taanaani kun isaaniif iyyuu rakkina guddaa dha. Gartokkooni uummatti wanta barbaadu beeka isaan dhaabuun hin danda'amu. Garitti deebisan isin jiru. Uummatti kun akka inni wanta barbaadu ofii isaatiin itti dhama'ee gara tokkotti geeffachaa jiru argaa jirra. Isa kana keessaa qooda qabaachuuf garuu namooti keenya wal-dhabamsa jira. Warri ala jirru kunisi cal jennee immoo waanuma yaada keenya keessa jiru hawwii keenya jibba keenya yookaan wanta adda addaa haasa'urra si'a tokko tokko tasgabii godhannee waan jiru dhaggeeffannee humnasa giddu galeessatti walitti qabamaa jiru kana akkamittiin gargaara geggeessinaa otoo hin ta'e akkamittiin gargaara irratti yeroo keenya balleessuutu nurra jira. Kana ta'utu irra jira jedhee nam kadhadha. Isa kana arguu feena inni kuni barbaachisaadha. Itti gaafatama keenyas jedhee naman. Isa kanan jechuu barbaada keessumaa waa'ee dhaabota siyaasaa gaafina. Murteessaan garuu lafa sanarratti giddugaleessa irratti walii galanii gara akeeka inni barbaachisu gara uummati sun barbaadutti wajjiniin deemuu oofuu danda'utu namarra jira. Tole dooktar isinis nu eegaa gaaffii kana lamaan keessanii fi kan hin dhiyeessu sabateef isinis gaaffii kana na hordofaa mee imaamirraa eegalu namoonni garagaraa sodaa garagaraa qabu nama kaleessa qabutu har'a qaba nama har'a qabutu immoo boor qaba seenaatu deddeebi'a sabateedhaaf meega sodaa qabdan waan kana kana kaasanitti isin akka dhuunfaa keessaniif akka gaggeessaa amantiitti namoonni amma marsaalee hawaasummaa irratti erguma gochaan kun mudatee sodaa qaban dubbatu sodaan isaan dubbatan. Mee walinaa kaasu namoonni tokko tokko haalli amma biyyittiin keessa jiru baay'ee yaachisaadha baay'ee sodaachisaadha biyyittiin gara hamaatti deemuun imaltii jiru namoonni kaan immoo lakki oromoon seenaa kaleessaarraa baratera waan ta'eef rakkoo tokko illee hin qabu oromoon kallattii makamiinuu aangoon isaaf mala waan ta'eef oromoon aangoo ni qabataa jedhu namoonni biroo ammoo kallattii biroodhaan oromoon akka jaarmiyaatti. Wal bira dhaabachuu yookiis immoo wal utubuurraa xiqqoo ishee isa isin dura jettan sana wal afoo dhaabachuun kun ni mudata kaayyoo tokko firiiruu irratti rakkoon jira inni kun immoo oromoon xaba siyaasaa alanaa kanayyuu akka hin goonfamne kan jiru sodaa isaanii kaasu isin jalqabatti imaam dhimma kana irratti abbootiin amantaa biyya keessaas ta'e biyyoota alaa jaarmiyaalee maal jedhu isa jedhu gaaffii deebii koo gara xumurrattaniif isin akka dhuunfaa keessaniitti dhimma kana irratti sodaa qabdu. Yoo sodaa qabaattan isin qabaannete maal gorsitanii dabarra? Akka tokkottiin sodaa qaba akka tokkotti sodaa hin qabu. Akkamittiin sodaa qaba yoo ta'e yoo uummanni Oromoo ka qabsoota na oofee dhufeen qabsoota na dhaabdi siyaasaa takkaillee ooftee asiin hin geenye akka an hubadhutti akka an argaa jirutti akka waan kana laalutti akka nama hawaasa tokko liit godhee arguutitti yookiin keessa jiruutitti qabsoon uummataa tun ta dhufte tun. Dhaabdi siyaasaa karoorsitee isin garana deemaa akkana ta'an hin finne. Uummata lafaa ka'ee rakkoo kana keessa bu'u qabna jedhee uummanni qeerroon biyya keessa jiru waan kana fidee jira. Yoo kana jedhu namni qooda keessaan qabu jechaa kiyyaame. Namni qooda keessaa qabaachuu danda'a. Garuu yoo uummanni akkatti qabsoo ofii fide kun tarsiimoo isaa gadhiisee gara agartee fashalaatitti yookiin agartee ammootu iyyuu bu'a dhabeessatti yoo qabsoota na deebisu taate rakkoon ni dhufa jedheen ilaala. Manni gaafa agartee waan silaa eegamu isaarraa eegamu dhiisee waan biraa yoo hojjate garuu akka akkas hin taane wanni ani abdiin sodaan hin qabu an jedheef akka akkas hin taane uummanni Oromoo hubatee lafaa ka'eera uummanni Oromoo gubatee lafaa ka'eera uummanni Oromoo miidhamee lafaa ka'eera eega lafaa ka'ee miidhamas ni beeka gubatee argee ni beeka rakkoon hundi keessa dabree jira ni beeka baroomsa gayaa waan qabuuf jecha rakkoo dur dhufe sanittis hin deebi'u. Rakkoo dhuftuufillee of qopheessee jira waan jennuuf sodaa takkaillee waan irraa qabnu wayituu hin jiru. Manni Oromoo haqa isaa barbaadata waan isaaf malee argatuu qaba waan isaaf malu argatuu qaba namni biyya san keessa dhullee waan isaaf malu argatuu qaba. Yoo akkana jennu Oromoo qofaaf dubbatan akka hin jenne Oromoo qofaaf dubbatutti hin jiru nama miidhame cufaaf dubbatutti jira. Namni miidhamuu hin qabu jechuutti jira Oromoo ta'e abbaan fedheyyuu haa ta'u saba fedheyyuu haa ta'u biyya san keessa ka jiru. Egaa akkas taate. Dhaabdi Oromoo tun dhaabdi ammaan booda uummanni Oromoo wayitaa agartee biyya tokko yookiin mootummaa tokko ijaaratu dhaabdi tabiyyi ijaarateetu tabiyyi bakka buufatetu dhaabata eega baha malee yoo biyyi siin fudhattiin legitimeeta yoo biyyi siin kenneen yoo namni ati dhaaba jettinarraa bakka buutadhee namni bakka siin buusin dhaaba jettee yoo haga feetee illee dhaabattee deemtee dhaabattee waan akka ga'u waan hin dandeenyeef
ummanni biyya keessa jiru eenyu akka isaa ta'u, eenyu akka isaan deemu, eenyu akka rippirizentii isa godhu hin beeka ummanni biyya keessa jiru. Abbaan fedhellee ala kana taa'ee waan fedhe dubbachuu ni danda'a. Agartee anatu hoogganaa jira jechuu danda'a. Anatu agartee achittiin abbaa jechuu danda'a. San abbummaa isaa kan mirkaneessuuf biyya. Yoo biyyi mirkaneessee fi dhaaba ebiluttu abbaa ebiluttu nu hoogganaa jedhee isaa dabarse namni dhorku jira afoo dhaabatee wanni ka biyyaa waan taateef jecha. Deemsi biyyaa waan taateef ejjannoon ka biyyaati mootummaan ta biyyaati. Kanaaf wanni an jechuu barbaadu ummanni Oromoo walumaa galatti waan kana mara keessa waan deemeef karaa dheeraa waan dhufeef rakkoo dhedheertuu keessa waan dabreef nama hedduu waan itti dhabeef jecha akkasitti deebi'ee akka dhabuun barbaanneef rakkoon tun yoo tana dagattarte takkatti matireegni si jala tarraan yoo amma tireena kan osoo yaabbachuuf deemtu inni si jala tare taa'a oolta guyyaa biraa eeggachuu uummata keenya waggaa 30 waan dhiyaatu namni keenya agartee tireenni jala tare tireenni duraan inni yaabbatee qixaara jedhaniin yaabbatee deemuuf ka'e kan mootummaa jecha kan waliin agartee uummata san bulchuu. Jala kutee eega jala kutee amma deebi'anii eeggatanii amma kunoo tireenii dhufee jira. Tireena dhufee kana seeraan tikeetta muratanii akka hattuutitti osoo seenuu hin ta'in akka nama sirna qabuutitti eegasii itti dhiyaatanii namni martiin tireena kana gara nagahaatitti akka qajeelchu ummanni keenya abdii waan itti qabnuuf qeerroo biyya keessa jiru abdii waan itti qabnuuf rakkoon hagana jedhamu hin dhufa jennee waan sodaannu hin qabnu ammoo akkuma jedhame kana namni ala keessa jiru warri gartee dhaaba adda addaa kun. Walafoo dhaabbachuu ni danda'a dirree qullaa irratti dirree homaa harkaa hin qabne irratti dirree kursii irra taa'u hin qabne irratti natin homaan dhufaniif kana keessatti bakkeen amma itti yoo agartee paartii uumachuu dandeenyullee yoo biyyi teenya nagaa san taate abbaan fedhe biyya sanii galee paartii fedhe ijaarratee kompeet godhuu danda'a jecha abbaa barbaade waliin biyyattii san bulchuuf biyya nagaa biyya firdamii qabdu keessatti gaafa argamte bakka sun hin jirreetti homaa waan hin jirreef alallee jiraannu. Keessas jiraannu yaadni keenya tokko ta'ee biyyattii san gara dirree amaanaatitti bakka nagayaatitti dachii bakka namni marti nagaan jiraatutti baasuun nurra haa jiraatu isaaniin jedha walii galatti. Dhiifama dubbii keessan irratti na'uuf kolchaatti tarii daawwattoonni keenya tamsaasa kallattii nu daawwatan tarii maaf imaama kana hin gaafanne akka jedhanii komii hin kaasneef waan gaaffii natti kaasitu jira akka daawwataa tokkotti. Wayita isin jettani fakkeenyaaf tireenii nu darbee waggoota 27 hanga kanaa turreerraa kan jedhu. Waan gaabbii wayii kaastaniittu ammas oromoon akkas akkan taanee kan jedhu kaastaniittu akkuma isin jettanii qabsoo kana yookiis immoo sochii kana fincilaa dachee oromiyaa irratti kutaalee oromiyaa bal'oo irratti ijoollee daa'imman irraa ka'ee qeerroof qarree akkasuma immoo hanga manguddootaatti namoonni aarsaa kaffalaatti jiru amma immoo sa'aatii kanatti oromoon akka oromootti qaamonni garagaraa dhimma kana gidduu galuu ni malu ta'a. Yeroo ammaa kanatti fakkeenyaaf biyyoonni aangawoonni kanneen akka Ameerikaa fudhachuu dandeenya ta'a kanneen akka warra Awurooppaa kanas fudhachuu dandeenya seenaa darbe ammas duubatti deddeebine yoo kaasne seenaan dogongoraa akka hin deebineedhaaf oromoon akka oromootti jaarmiyaa dhabe jechuu yoo baannellee jaarmiyoonni tokkummoowwanii yoo hin dhufne ammas qaamonni kun gidduu galanii yoo fala kennuu baatani yookiis immoo itti dhiyaatani rakkoo hin dhumu tarii ishee kanarratti waa jettu laata nawwatanitu gaafa. Ani akkuma isin jee kana yeroo sanii yeroo bara agartee dargiin baddeetiin mootummaan tun biyya dhuftu nama ijoolleedha nama xiqqaa guddaa agasumarra waan siyaasa irraa wanneen beeku hin jirtu namuma agartee ijoollee ammoo waan dhagahee jira achi as eega guddadhee eega namni nutti himu yeroo san dhaaba oromoo walitti araarsuuf yeroo hedduu ta'anii turan jaan dhaaba hedduu dhufee dhaaba shan ta'ee afur ta'ee aniin beeku ati narra beekutu malaa agartee guyyaa maraa waan kanarra ooltanii dhaabdi shanan tana walitti fiduuf ijaarsummaa isaanii dubbachuuf waan amma dubbii kana jetteef. Osoo isaan waliin kadhatan tokko ta'a akkas ta'a maal osoo jedhanii namuu agartee dhufee eegas osoo waliin galiin akkasittiin tireenni an jedhu kun biraa lixe jara maraayyuu dhiisee biraa deeme jarri homaa akka warra waan kanaaf qophaa'ee mijanii biraa deeman meebina aaruun hin mala yoon akkana jedhe dubbiin ammoo dhugaadha hin lixe biraa namni martuu alatti hafeecha warri dhaabdii gaafa san agartee walii araarsuuf yaalan martisi biyya dacha'uu hin dandeenye achi as har'a faana tana yoo biyyatti illee deebi'uu ka mijjeessuuf taate. Qabsoo biyya keessatti deemte tana qabsoo dargaggeessi ijoolleen manguddoon namni itti ruhiin jeeyna meeqaa itti dhumte tanatu qabsoo tana achi deebisaa jira jecha kanaaf warri ala keessa dubbiin sun dubbii jabdu dubbiin agartee uummanni isaanii gargara jira uummanni isaanii waliin galu uummanni isaanii amantiinuu rakkoo qaba uummanni waa baay'eetu dhufuu danda'a uummanni keenya dammaqqii hagana hin jedhamne godhachuu qaba karaa amantiitiin warroonni abboonni amantii yookiin hayyoonni amantii akka maqaan itti baaseetitti. Hayyoonni amantii yeroon isaan taphachuu danda'an amma yeroon uummata ofii kana nagaa irratti eegan amma yeroo kanarratti uummanni warri amantii kiristaanaa oromoon amantii kiristaanaa keessa jiran
Oromo muslima hoggantoni hayu amanti islama katan cufti isani yeron isani naga egadam motumman isani amma kennaf yerota na yeron isani kennam yerota o motumman amni biraha o vori siyasa o bu amma yero amma kanatti naga kan egani funduratille ummani kun ummata naga ege ummani garte wanni amanti ku wallaf amit edun ummani oromo walubachu danda o yerota na kesetti durga fa duri ga fa treni jala taresan gafa jara ke nagarte balettin osuma isa walingalin sosan ji atokota teni nanje dan mangudo yo tokoto gafa arara isani arara wara daba walitti fidu yo isan sanin amma sanakan goni umman umata sanimiti baromsi achenjiru mutanno nama achenjiru wanni isan arga wantika mucan gaf sadalati amma nama gudda motuma ta udanda bulcha ta udanda jawar muhammad yo fudanne mebi nama gaf sanin umri isa wagga sadhi li afuri le nama gawumit harra woggana gudda kanafu bakken gaf sani sunin debitu abban fedesiyo eddu isani sene ummata kana gure gara fedetti ukam suwanin dandenef ummanne garte janno isani kara qajeel rat socha'u qabani hayyoni amanti tifi ogeyin amanti bakka kana qajeel chagodu fi qabani worroni siyasa ayero tane kesetti akka treni lamu jalantarre lamu tarran qiyama male olitin debe qiyama ka jennu ngate ga dunyan tur addangal tayeja acci male ndebitu amambota tun yela tarran ummata oromotif kanaf akko man romo bakatan sirriti egatan jechu sani dan marbada tanarat hato luba doctor gamachu wan baye asofne imamni asuma studio ti wan argamani fega fuluma fulati wadargine baye asofne sindagene sabatera me kalati dan imakanaratti maljetu oromon ammas abakanaratti akka hingo omfamne daf malgochu qabu jarmiyaden siyasa hundumtu akkataf hala isani tifakkaten wan oromonitti aggamu kanadu gomso fi kanisano jetali tarsimon sani yokis toftan sani addadata uni mala warbiye kesas warbiye alas jechura garu maqa oromomma jettu walitti qabu waltef oromiya kan jettus biya walitti qabu isa kanarratti mal gochu qabu jettani dhamtu akka gaggeessa wadda kristana tokkotti ya gafi ke jalqabati wa tokko iya duftu ette wa tokko gafi turte isa debi sen kanatti debi ila garto kunna yadda garto konimo abdi qab yammo wante tokko gederamsi so chingara gara so ching ummata jiru hamma wanti sun iddo saga ila fa barbada mu ingaini ti yaddo no rejir yaddo jechun so dachu miti yaddo chuni it akati yanu fechu fa kenya biyota gara gara fu dachu dandeng biyota ummati ofis hatin ka e karana ga da qabsai ke satti lafa ijar soti gara gara gurma ani yaddo to kujalatti hamma danda amitimo geggesota sani jalatti wul qabamani iba umudan da aniti gedaram safidu dan da ani e motumman isimo isa tokko tinaga ana kadar bugudani sirni demokrasi saka abatu qarra umani usena biye la bagese dido bai fulachu dan den biyota tokko kesati garu fakenya fi biyota afrika biyota waraka jit wuddo da dayo mulallu indi kulundum tu dalachu dan den namundum tu tidume namundum tu ke garu sochi sana bifak inda'ata in tasgabbi dani uwo wanin dandeenye fi warrum tijara ni jirani warrum tumna qabani umni warana gedde gare to arka hudate biya etiopia ke zades kunin jiru yojenne of gomsul jechun warri umna qabani amma yubiya sanake gessa jiru isan kana yugar sanata kasanin kufne fi isan timatan sane yudi dirq dogoggor cima ke sakan galle fi sabi kun ogumma dan iddo kennefi gargare isani ni yu gargare ofisa gargare abote siyasa gargiran gargare gar akeka garitti gar barbachutti geso jara se tokko binenza yor kitani binenza yo fakenya famma itti ciccitani ma fula dur abatani gar tokko ti ibdani binenza son ofidu masati of all two fi okan sinyata yo kan si abata o kawato ko ballese baachu ta unranjur malif wan barban huntumtu amma oromon ofidu masatin godacha ade majir sarar kasar kada giddu kana timo qawun barbaci sada isa kana ke satti anafi qodi abota siyasa sakana abota siyasa ijara mani jirani biye sana ke satti hala dufu ke satti qoda gudda qab isa darbe ke satti kuma qoda gudda qaba cha jirani sabakeyi ijara ni sarka kana ran akka gaani amma mo isa argame kana bifa gare kanni qabatu garagari takanna deemu gochu ke satti qoda gari qab illa amma yeroon kun yeroo dhaabote siyaasaa irratti dirratti ba'anii wal morkatan miti yeroon isaa hin geenye arkaayyuun qabnu sichiidhan isa dhaquudhaaf garuu battala kanatti
yotik at national interest oromorati wa e biya sanarati wanta giddu galesa te bi national interest oromo duwatun te bi yu ethiopia ratti yada giddu galesa tokko qabatani wali wajjin hojjechu dandawu tajja kana gochu hindandeny tanani ummat inni ibe motumma kana akana jirgin fachise hedamtota hidada yase arammo momicha ministera angor rabuse isani ni akana gochu kan hindandeny maltudo sabi de majira fulodot sakana daga kan sakanatti of gogomsun namarrenje kana fi amma yero kana illusioni gara gara ke sabane morki gara gara qiqi gara gara ke sabba ame yaade giddugalisat wa e national interest romuratti wa e biya sanarattis yaade giddugalisaratti namoti ken amma gurumma ani akata ittifulodot ademu dandan warakani wajini sojetan qinqinde fatanta narakkina rakkinisa tokofa ofiduma sani rakkina kudda qode sani tu qinnata qode san qaban iba san qaban tu yarata inne lamfani mo danqama fidu dandaw is argame kanisa tinjame kan angale e asitti monni qure dabi siyasa bara sani tifitani abodi bara sani tifitani jole tidabani bara sani tifitani jole ittuman kana tu kararate turu danda idosan gomiti intura damale indanqama damale kanaafi yeroon kun isa kana abbooti amantii kanaafi namoota kana jajjabeessanii akka isaan waltajjii tokkotti dhufanii hafuura tasgabiitiin hafuura ogummaatiin walii wajjiniin haasa'anii karoora baasuu danda'anitti xiiqii keessaa ba'anii gadoof deebisanii sabaab bitamanii fedha sabaa tajaajiluu danda'anitti gara kanatti deebi'utu irra jira. Abboota amantii isa kana keessatti qooda qabu. Akkasumas immoo warri opinion leaders warri miidiyaa irra jirru kun qaljinnee namoota maqaa dhoofnee balaaleffachuu irra namoota kana gargaaree yaada tokkotti akka isaan dhufanii yeroon kun akka gabaabbatu transitioniin kun akka inni gabaabbatu yeroon isaa akka inni gabaabbatu isa duwwaatu hin ta'in immoo dhumaatiin namaa kun akka inni dhaabbatu gochuu danda'utu namarra jira itti gaafatama seenaatu namarra jira kanaafi anisa kanani cimsee dubbachuu barbaada. Ayyeen daawwattoota keenyaaga qophii addaa tamsaasa sakkalatti Oromiyaa miidiyaa neetworkiin isiniif dabarsaatti jirru gara xumuruutti deemna. Gara dhumaarratti egaa abbootiin amantaa yookiis hayyoonni amantaa kun maal jedhu gara dhumaarratti keessumaa haala biyyittiin raafama hawaasa dinagdee akkasumas siyaasaa jabduu keessa galtee jirtu keessatti keessumaa osoo tiraanzishinaal gaavarmentiin yookiis immoo waan akka ce'umsaa biyya sana keessatti ta'e Oromoon iddoo kam jira haala kana keessatti immoo jaarmiyaaleen siyaasaa yookiis dhaabileen Oromoodhaa of ilaaluu qabu abbootiin amantaa. Dhimma kana keessatti ga'ee isaanii taphachuu qabu isa jedhu irratti kan nuyi fuulleffanne meega gara dhumaa irratti maal dhaamu isa jedhu mee imaam Abdurrahim Dooyyoof mee carraa kenne mee maal dhaamtu gara dhumaa irratti. Waan takka irra deebi'e akkuma duraan jalqabetti rabbii kee galanni haa jiraatu ja'a ani carraa kan arguufu uummata Oromoo ka waan hedduun himan uummata Oromoo ka agartee huccuu salphinaa malee huccuu kabajaa hin uffate jechuun hin beeyne. Uummata Oromoo uummatuma agartee homattuun tolle jechuutti lakkaa'amaa ture. Uummanni Oromoo uummata jiru uummata jedhamee mataan isaanii ol qabamee dubbatamuun kun hedduu gammachuu guddaa natti dhagahama. Ammoo osoo akkana jedhu warroota asiin dura dabran warra qabsoo tanaaf karaa taraaree eegasii karaa baasee yaada kana bu'uuressee taran ka gariin isaanii du'anii qabrii keessa jiran ka gariin isaanii lubbuun jiran. Cufa isaaniitu rabbiin isaanaa galatoonfatu isaantu ifaajee kana karaa godhe jennee ifaajee warra saniis dagachuu hin qabnu warroota asiin dura waan kana keessa qabsoo gurdaa taphatan osoo hadha jiraatanii waan nu agarre kan arganii silaa waan isaanitti gammadan waan sanii diqqaamite hedduu bifa adda addaatiin yoo ilaalle argite warroota artistoota keessa nama hedduu jira ka agartee qabsoo tana irratti lubbuun isaa wareegamte osoo uummata kanaaf waan isaa dubbatu yeroo uummanni keenya dammaqqii amma qabu kana hin qabne warroota agartee sheekotaa keessa akkasii jira ulamaa'ii gugurdaa. Ka argitee uummata kanaaf gaafa biyyi dammaqqii kana hin qabne waan kana osoo dubbatu miidhaan adda addaatiin takkaawu duniyaa irraa deeme warroota qeessotaa keessa akkasumatu jira warroota agartee dhiyoo warroota agartee akka doktor gammachuufaan yoo dhagaru namoota agartee hidhamaa turan gidiraa keessa turan handhuun namni qeessii hin hidhama jechuutti beekuun turre. Haga isaanii wal bare arge waan kana nama sheekotaa qofa hidhan jechuutti hin beekne yookiin nama amantii musliimaa qabu qofa miidhan jechuutti beekaa turre. Dubbiin adda akkasii miqituma nu miidhanii jechatti arge eegasii duuba egaa isaanii wal barree namoota isaan hidhama'a turan uummata sababaa Oromoo ta'uutiin sababaa yoo isaan qeessummaa illee qabaatan Oromummaa qabaatuun isaanii sunamaa isaanii hin goone. Sheeka ta'uun
yo oromo le oromo ta eyo sheka ta ele rakko ni sal elam akasmatin umanni ken rakko kana kana kesa dabre garin isani du ebo la kesa garin isani ru injir warisun karu injiru bagawan kan arge je de isani gammada kadu isani fa mo jazante san himbanne ifajente san himbanne rabbi nagarte ifajete sallafa kase dini kesan kalafatti jige namni diga namaga jise summiti ta dini sun namni gafa motumman ta kadiga jisite ummata daima ajefte gudda ajefte dubarti ajefte dini la fabusun abarsata akkasitti rabbin abare namana mafite kulli rabbin qur'ana kesan lubu ta katti ajesun addunya tan akana man alfajiru titti fite jechutilla akana man lubu la fajiru fiteti ma asyani sa gudda kanaf wanni amma daamnu wanni jennu dumarratti hojiraati ummata keenna baaye deemne jirra karaade da dufne jirra amma galu kaane bakademu gayu kaane bakatana na majajjaban na mandema sirnan jajjabumman ogumman oso agarte kararran damne waan deemnu kana bakkan akka geetan akka agarte walda geetan tirsimo keesani fuuggan ofi qabdan ka ofkeessa umattan qero biyakeessa jiruun agarte tirsimon kun gara qajeelaatitti deeme akka bakka gayu akka waan ummanni barbaade akka agartee lafeen ummata dhumte sunille warri agartee karaa kanarratti ruhiin isaanii dhumte kunille cubbuun isaanii nutti hin deebine waan kanaaf ummanni kun dhume jenne seenaa sanis dagachuu dhiifne har'a ammoo karaa nagaa deemne ummata keenya gara nagaatitti akka finnu isaaniin jedha kanarratti jabaatanii akka hojjetan isaaniin jedha biyyattiin amma agartee jeeqama guddaa keessa seentii jechuun sodaan kun ni jira haa ta'u malee biyyoo ofii of qopheessee jeeqama biyya itti fiduuf deemurraa of eege hedduu argitee hin baraaraman jennee yaannaa rabbiin ummata keenya kara nagaatitti rabbi haa baasu jennee du'aa isaanii kadhanna maaliifuu balaa as deemu cufa nama rakkoon nu deemu rabbi nurraa haa dhoorku nama ummata keenya addaan diiguuf deemu rabbi nurraa haa dhoorku abbaa fedhillee yoo ta'e du'aa intiin masita keessatti illee kan bakka maratti kan nama ummata oromoo bakka inni ga'uuf deemu kanarraa karaa isa kutuuf deemu rabbi karatti isa haa kutu jennee du'aa itti kadhanna kuni du'aa intiin waan guddaa dalayidee jirti. Kana kana kafide iyyuu kana du'aayii tana agartee isinillee hojjata namni beektaa du'aayii waa facaafatee rabbiin irra kadhataa bara. Yaa rabbi ittiin aroobi jedhaa bara. Midhaan oorruu facaafatee biraa galtee biqilin jettuun yaa rabbi rooba ittiin buusettee kadhattaami. Barnu ummata oromoo ka amma deemaa jiru kana yaa rabbi barakaa keessa kaayi bakkaan gayi waan inni agartee ammootu iyyuu deemuuf kana yaa rabbi qajeelchiif jedhaan karaa qajeela irratti ammoo yoo daba barbaade ammoo yoo ummata kana dabsuu barbaade yoo ummata kana kararraa gara malee akka agartee bara tareessanii kararraa dabarsuu barbaade rabbuu ittiin dhiisin jennee du'aayii itti kadhachuu jirra agartee kanaaf. Ummanni keenya jabaatee deemuu qabaa jabaatanii haa deemanii eegasii of eeggannaan haa deemanii dhaamsi isaanii qabnu kana fakkaata rabbiin biyya san keessatti gammachuu wayii irratti rabbi waliin haa qabu isaaniin jedha lafa oromoo ta bilisoomte ta namni marti itti wal argu ta namni marti itti gammadu ta namni marti argitee dhaqee achitti agartee rabbi ofiitii galata galchu eegasii warra du'ee lafeen isaanii akkatti agartee dhiiganii isaanii jige kanallee itti yaadatu rabbiin nu haa hiru jedhee rabbii kiyya guddaa kadhadha haganuma jechuu barbaada. Luba Dr. Gammachuu gara dhumaarratti egaa isinis dhaamsa keessan dhaamaa achumaa wal qabsiistanii garuu amma waan imaam kaasanirraa waan tokko yaadadhe keessumaa waa'een oromoo kuni sablammiilee biroo immoo hin yaaddessa gaafan jedhu oromoo kana sodaa qabu gaafan jedhu oromoon dinagdeedhaanis ta'e qabeenyaadhaanis ta'e nageenyaaf tasgabbii biyyattii uumuu keessatti ga'een oromoo guddaa ta'uu wal nama hin falmisiisu dachee magariisa qabaa lalistuu qabaa qabeenyaas akkasuma qaba kun immoo yaaddoota isa kana faana wal qabsiistanii tarii isin jaalala sabni kun saba biroodhaaf qabullee achumaan osoo dhaamtanii yaada keessan nu goolabdani. Amma jalqaba kaafte waa'ee sodaadha namni gaafa gurmaa sabi keenya gaafa gurmaa'ee akka kanatti dhimma isaatiif dhaabbatu namooti sodaa qabu sodaa kan isaan qaban seenaa darbirraati saba keenya bineensa godhanii bulguu godhanii namatti himaa ture wanta ta'eefi isa kanarraa sodaatu garuu waggoota lamaan sadan darban kana keessatti arginiirra hammam sabi biyya sana keessa jiru dargaggooti keenya bishaatoo hubatoo du'atu hin ta'in biyya sanaaf warra nagaa fidan nagaan harkisaa kan jiru inni kun jala muramee beekamuu qaba. Si'a tokko tokko waa'ee nagaa waa'ee dimokiraasii yommuu haasofu nu vaaliyuun isaa yoo hin jiru ta'ee rakkinaadha. Sabi Oromoo vaaliyuu isaas qaba duudhaa isaas qaba amala isaas qaba kennaan inni biyya sanaaf kennu isa kanaadha. Kanaaf isuma kana cimsee qabatee hojjechuu osoo jiraata. Nama tokko yoo ofii isaatii sodaate kan ittiin sodaa keessaa baasuu dandeessu hojiidhuma tasgabbii qabu hojiidhuma gaarii hojiidhuma qajeelaa ta'e itti cimchitee hojjechuu duwwaadhaan. Kanarraa kan hafee wanti itti gootee sodaa namarraa fuutu qabu. Warri kaan immoo sodaa isaan qaban fedha hawwii isaanii keessaa madda. Biyya sana keessatti hawwii isaan qaban keessaa madda. Isa kana wanti godhan hin jiru.
garu karaa keenyaan akka nu godhutti namatti akkuma kanaan dura gochaa turanii nama kana eeggatanii tasgabii uumanii utuu namatti hin bu'in utuu qabeenyaa namatti hin bu'in utuu namatti hin darbin adeemu isa duwwaa yoo ta'in keessumaa namoota warra miidhaman saboota ormaa fakkeenyaaf adda adda jiran kana akkuma namoota keenya akka gootaatti fuudhanii mataatti baatanii jara kanas ofitti qabuudhaan jara kanallee deeggaruudhaan eenyummaa isaanii gaarii godhanii agarsiisuu danda'u ture jira. Inni kun sabichaaf murteessaadha fuuldurattis murteessaadha. Kanaaf isa kana jechuu barbaada. Inni lammaffaan kan hin dhumarratti jechuu barbaada. Sabi keenya saboota keenya keessumaa akka siyaasa akka dhaabota siyaasaatti gurmaa'anii yaada qulqullaa'aa jalatti ijaaramuun wanta lamaaf biyya sana keessa quba kan kaachuu barbaadu daangaa hin qabu. Alaas keessaas isa kana kan dhaabuu danda'u gurmaa'ina ijaarama saba keenyaa duwwaadha. Ijaarama dhaabota siyaasaa duwwaadha. Isaan kun ija jabinaan warra quba isaanii keessa kaa'anii abbaa barbaadan gooftaa namarraa itti gochuu barbaadanis kan dhaabuu danda'u yoo ijaaramsi kun jiraatedha. Kanaaf isa kanatti deebi'utu namarra jira. Biyya sana keessatti immoo namooti amma ayyaaneffachuu, gammaduu, hiriirri, ba'u waan hundumtuu kun baay'ee gaariidha. Garuu amma battala kanatti ani kan keessa kooti hawwu haaluma amma ta'aa jiru kana ilaalanii xiinxalanii tasgabiitti deebi'ame warri kana hojjechuun irra jiraatu akka isaan hojjetan dhiibbaan gara sanatti deebi'u irra jiraatu. Nuti utuu nuti ayyaaneffannu utuu nuti girgirri uumnu warri kaanii halkaniif guyyaa hojjetanii rakkina biyya sanatti akka hin finne qabsoo kan sadarkaa kanarra gahe irratti rakkina akka hin finnee fi akka hojiin hojjetamuu fi akka wal hojjechiisanii fi karaa biraa immoo tooftaa biraa baasanii haala biraa baasanii dhiibbaa uumuudhaan karaa jaarsolii karaa abboota amantii karaa namoota saba duratti dhageettii qabanii dhiibbaa uumuudhaan hojii ijaarsaatti deebi'utu namarra jira. Isa kanatu barbaachisaadha. Yeroo kanatti keessumaa battalaa ammaa kanatti ergi keessumaa muummichi ministeeraa iddoon dhiisa jedhee sadarkaan kanarraa ba'ee haalli biyya sanaa gara gaarii dhumatti adeemaa jira jedhee namana. Kanaafi namni gara kanatti akka deebi'u isa kanammoo wal dhaga'uudhaan isa kanammoo wal dhaggeeffachuudhaan wal dubbisuudhaan bifa adda addaatiin akkuma kanaan dura godhamaa ture gara sanatti deebi'u tasgabii ijaarsa wal hojjechiisu inni kun baay'ee murteessaadha. Isa kanan gorsuu barbaada. Isa kanan jedhaa abboota amantii jaarsoliin biyyaa dargaggooti keenyaa warri opiniyoon liidarsii ta'an hundumtu warri ala jirru warri biyya jiru yerootiif waan hundumaa dhaabnee gara kanatti deebiin irra jiran maaliif wanti hojjetame wanti argame kuni amma gara humna biyya sana mootummaa sana geggeessutti gara kanatti deebi'u irra jira wanta ta'eef inni kun immoo ijaarsa malee hin ta'u kanuma jechuu barbaada. Haa ta'u ulfaadhaa egaa na of kolchaa Oromoon gaggeessuu qaba isa jettanii sababa dubbattaniif luba Dooktar Gammachuu maali abbootii amantii dhiyeessitee sirbaan xumurtaa kan jenne sirba weellisaa Haacaaluu Hundeessaa kan galma barkumeetti gaafa Maqalee sanaa gaafa Adawaa sanaa jedhee inni weellise kallattiidhaan kanumaan daawwattoota keenyatti nagaa dhaabnu maal jettu yoon kanaa feere. Baay'ee gaarii bakki na qabu. Waaqayyoon sun ayibbisuu. Waaqayyo warra qajeelummaa barbaadan wajjin jira. Hafuura kana keessatti eegamnee wanta saba keenya tajaajilu, biyya keenya tajaajilu, tokkummaa biyya sanaa tajaajilu, nama keenya tajaajilu irratti fuula keenyaaf qalbii keenya deebisuun barbaachisaadha. Isuma kanan jechuu barbaada waaqayyo sana eebbisu. Ayyee afeerraa koo jaallatte bittu. Oomaa rakkoo hin qabu geerarsa isaa geerarsa jechuun namni namatti dubbatee rakkoo jirtu ibsee nama kaasu jechaadha. Geerarsa jechuun waan akkasiiti akka Oromoon jettutti geerarsa jechuun waa dubbateetiin nama kakaasu jechaadha akkasitiin ilaalla. Kanaafuu manni Oromoo wadhaan tana wanni hin dhagaa jiru waan hedduu oomaa rakkoo ittiin qabuun kana. Haa ta'u ayyeen daawwattoota keenya egaa kana Fuad Siraaj Asumaa kan nuuf gadhiisu ta'aaga yeroo gaarii qabaadha. Ashamaa harka fuunee daawwattoota keenyaa kun qophii adda. Inna gaamu.
ijolle wallakka jirtu ijolle narsi jirtu ijolle tula ma jirtu ijolle matta jirtu esa jirtu bole jirra jada esa jirtu bole jirra jada esa jirtu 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 innaga muduba sana jirtu ijolle noromo jirtu ijolle tula ma jirtu ijolle matta jirtu ijollen borana jirtu ijolle tula ma jirtu ijolle bare tu jirtu esa jirtu esa jirtu nagamu bole jirra jada esa jirtu gerar gerar nan jettu gerar gerar nan jettu me kae thalelu re badi badi nan jettu me kae kajelu re animal gerara thano yada yelala ir gerare kufne hida kalithi jira ir gerare kufne hida kili to jira ir gerare kufne hida karchalle jira karchalle ambo jira ano malangerara thano yada yelala thano yada yelala ya jolle banne rakha ya jolle banne rakha gurabba ganne rakha oromo malum godere malum gochu didere yalle hammadandengu yalle hammadandengu kana tala malgo nuftinas gabbare gudda akawachim bubullu yalle hammadandengu kana tala malgo nuftinas gabbare gudda akawachim bubullu obsun wanu majiru suwanu majiru obsine amma obsa erga soda fakkate kaeni shitti chapsa nando wina nan akai do yarkunu nyarte amma shenge sulala akalamunu nyarret biyetti shi dabala yetolle biyakoti yetolle biyakoti kundum tunado koti sa akenya sheburre sa akenya sheburre isheribit kennine gadi eni telmatu elmatam barame kanuf galchudi dammale yombekne dubike sa akaramaci ibidda irake sadibani nu gubu fai kayadan rabbu mafture male rabbu mafjirra male rabbu mafjirra male rabbu mafjirra male hararge mancha qarra hararge mancha qarran thulamni fardale inji serorron danga dabar rorron danga dabar ranke ron falma murdese innagama hararge mancha qarran thulamni fardale inji serorron danga dabarran qerron falma murdese addaggen safum bektu yakero addaggen safum bektu addarada bamale falma dukerosi abdin sabayo mille falma dukerosi abdin sabayo mille abdin sabayo mille ke tabdin sabayo mille tabdin sabayo mille nubekuf bar shoror kau nubekuf bar shoror kau kanaf gara jabatu irrefum nakabanin ijibata falmatu nun miti farda kenya himbeku barechani
gafa garre na doa gafa makale sani nun miti farda kenya himbe kubare chani gafa garre na doa gafa makale sani gafa lola adoa gafa makale sani nun miti farda kenya himbe kubare chani gafa garre na doa gafa makale sani gafa makale sani ki gafa makale sani gafa makale sani nan sobe jolle oromo nan sobe gamesa koya badama Badama ya badale ya bashanko sori farta ke kopezi Sori farta ke kopezi ebo ke kari soror si gacha na fanno rabuzi Roro dide sirra marse malif duta manatese Ada ega nab joti nab juntane ka fadu farda kelloli arat kilof situane ka fadu farda kelloli arat kilof situane ka fadu bullo kelloli arat kilof situane ka fadu ebo kelloli arat kilof situane ka fadu manca kelloli arat kilof situane Arat kilof situ ane Arat kilof situ ane Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Talba fachava tatati Talba fachava tatati Nuti dune tokuntau Walgakalava tatati Walgakalava tatati Emule abora borri Lola male malgo ti corri Sabi! Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Talba fachava tatati Talba fachava tatati Nuti dune tokuntau Walgakalava tatati Walgakalava tatati Emule agarbatisa Danga ofi maltu gattisa Oliga Kanagadita fi chalesa Manama kero jabesa Udu soba malif odesa Sabakul kullu maturesa Emule agarbatisa Oromia maltu gattisa Tabi Kanagadita fi chalesa Manama kero jabesa Odu darama lif odesa Sabakul kullu maturesa Emule agarbatisa Oromia maltu gattisa Tabi Sanga ofa jennan ofne bane shakariti kushani mbitata kushan tamam bitagarini ya alama gawe ha antola labanini labanini niya marre yo duge jabanga fabi ambo ke stalola ata shakar gaye matani abani yo duge matiram badu matani burre aga diddu osoma sin matini tendiddu harar ge lalola ata shakar gaye matani abani yo duge matiram badu matani burre aga diddu Oso masi il mattini tenditu Harar ke rallola Sada shakar ke matani Abani siodwe Lumati ramba du matani Burre aga titu Oso masi il mattini tenditu Abi, abi Harar ke rallola Sada shakar ke matani Abani siodwe Lumati ramba du matani